إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. Akkasitti ganda hedduu nama gammachiisu isinii wanni kanatti walitti bakka kanatti isin qabee waaminsa diin islaamaa, waaminsa rabbiif rasuul awwaattaniiti. Ni'imaa akkana argachuu waan guddaadha. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Akkas sagantaan walitti qabama mawaadaraa gandaa fi gandarratti dabraa dabraa ittiin deemaa ganda keessan geenye tuni sagantaa iimaana haara'omsuudhaa waan jedhu. Akkuma nabiin rabbi alayhi salaatu wassalaam, iimaanni ilma namaa ni dhumaa, akkuma huccuu namni uffatee deemu uffata qaamarraa kanatti iimaanni ilma namaa akkuma huccuun dhumtutti dhumaa, kanaaf iimaana keessan haara'omsaadhaa nun jedha nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam. Biqawlikum laa ilaaha illa allah Muhammadun Rasuulullah jechuudhaan imaana keessan haaromsaadhaa nun jedha. Sagantaan walitti qabama keenyaa imaana haaromsuudha jechuudha. Wanni asitti waliin nu qabees imaana. Mee uffata akka namoo laa ilaaha illa Allah Muhammadun Rasuulullah, laa ilaaha illa Allah Muhammadun Rasuulullah. Akkuma ummanni sahaabaa imaana keenya haaromfannaa jedhanii gizee garee walitti qabamanii, mee namuu laa ilaaha illallah kana je'a, Muhammadun Rasuulullah kana je'aadhaa jedhan duuba. Nutilleen akkuma san har'a imaana keenya haaromsuuf jecha walitti qabamnee, wanni kanatti waliin nu qabe mana isaa keessatti imaana. Osoo wanni jabduu waliin nu dhiibe takka jiraachuun ta'in, sababaa imaanni qalbii keessa jiraachuutiif walitti dhufne, isuma sanillee haaromsuudhaaf duuba wal geenye. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Mee ilaala ummata keenya, faallaa keenya namoonni amantaa kana hin qabne namuu bakkatti waaqeeffatutti deema. Barii isaan ka'ee halkaniin hirriiba dhiisee kaan gara mana bataskaanaatitti deema, kaan gara Yahudaanis iddoo adda addaatatti deemtuutu jira. Ummanni Nasaaraatilleen bakkatti yaa'u qaba. Laakiin ati immoo bakki ati itti deemtu halkanis guyyaas yeruma maraahuu bakki ati itti waaqeeffatuudhaaf yookaan gabbartiidhaaf itti deemtu masgiida rabbiiti duuba. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Ni'maa guddoo kanaa kana ummata kana qofaatu badhaafame. Diin kana rabbiin jabeeysee, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'matii wa raditu lakumul islaama diinaa je'eeti amantii islaamaa kana rabbiin filannaa ifiif akka filate nu ibse. Guyyaa guddaa guyyaa Arafaa je'amu keeysatti rabbiin ayata kana buuse, guyyaa irraa amantii teeysan isiniif guuteetiin jira, amantii guutuu irrina takka hin qabne godhe xumureetiin jira, ni'imaalee adda addaata islaaminnaa isin badhaaseetiin jira je'ee rabbiin himeeti, waradiitu lakumul islaama diinaa jee duuba. Amantii islaaminnaa je'amtu kana akka isin amantii godhattanii jala deemtaniif isiniif jaaladhe je'a duuba. Kanaaf ummata keenya, yoo ni'imaa rabbiin nurra galatoome kana laalle, rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ni'imaa hedduun isinirra galatoome je'ee nu dubbata. Ayata adda addaa keessatti yoo lakkooytaniitillee ni lakkooynallee jettan taate, wali qabdanii hijaabuu hin dandeeysanii nuun je'a ni'imaa. San keessaa ni'imaan guddoon nuti badhaafamne amantii islaaminnaati, iimaana duuba. Nuti ummanni islaamaa wanni itti amannu rabbiin tokko ta'uudha amanna. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam ergamaa rabbii ta'uudha amanna. Akkuma jecha keenyaan amma osoo nam tokko adda nafin laa ilaaha illallah Muhammadun rasuulullah jenne kana, hiikkaan jecha kanaa haqaan gabbaramaan haqaa dachii tana keessallee hin jiru, samii tana keessallee hin jiru, aalama kana keessallee hin jiru, rabbii tokkicha malee jechuudha nu garsiisa duuba. Laa ilaaha illallah jechi jedhu namni hoggaa jecha kana qabate simate, jecha kana afaaniin je'een mirkaneeysa. Laa ilaaha illallah kana je'een dhiisu hujiidhaan mirkaneeysa duuba. Jecha kana afaaniin je'een dhiisu, hujiidhaan mirkaneeysa. Wanni ummata Islaamaa itti adda godhu waan kana duuba. Haqaan gabbaramaan haqaa ardii samii kana keessatti hin jiru. Ummanni Rabbitti amanee iimaana qabate kun dhagaarraa waan kajeelu bar ni'imaa guddoo harkaa qabna. Takkaa nama muka kajeelu hin dhageenye, nama shahaadaa je'e gaafa roobni dhabame, gaafa rakkoon adda addaa isa mudatte muka jalatti hin deemu duuba. Garamitti fiiga rakkoo isaa hiikkachuudhaaf? Gara masgidaatitti fiiga. Kun maali? Iimaanaatu garana isa oofaa jira. Haada iimaanaa kana qabate. Amantii Islaamaa ka duuba Rabbii wajji walin nama fidu ka Rabbiif butamuu je'u kanaatu galeef waan ta'eef namni Islaamaa hoggaa rakkoon adda addaa isa mudatte nama bakka waa laaltutti fiiguu miti bar. Bakka waa laaltutti hin fiigu. Bakka sihirii garagaraatitti hin deemu duuba. Namni jecha kana eega qabate booda bakka falfalaa dhaquurraa fagaata. Ummanni dubartootaa, haawwan keenya, manguddoon teenya hundi namni iimaana kana qabate, jecha kana qabate, waan iimaana qabuuf haqaan gabbaramaan haqaa ardii samii keessatti Rabbii tokkicha malee hin jiru waan jee amanee jiruuf bakka mukaatitti hin deemu, bakka falfala adda addaa hin dhaqu. Bakka balfa garagaraa jechuun waan amantiin munkara jettee lakkooyte, bokka fokkottu jettee amantiin itti lakkooyte hundaa'uun arkama duuba. Nama qaaliidha rakkinni itti arkamu yoo jiraate mana Rabbiititti arkama namni Islaamaa duuba. Hoggaa yaamame waaminsa Rabbiif Rassuul dhagahee xawwaatee akka Rabbiin irraa jaalatu san bakka Rabbiin irraa jaalatu san dhaabbata. Yoo achi ka dhabamu taate bakka daldala isaa jira. Yoo barbaaddee achii dhabde bakka qonna isaa jira malee bakka hin taane abadan hin arkamu duuba. Nuti ummata akkanaati. Ummata Muslimaa jechuun ummata akkanaati. Jecha jiru kana afaaniin jee ummata dhiisuu miti nuti. Ummata iimaana qabu ka waan jee hujiin mirkaneessu. Amantiin hujiidhaa fi jechi qalbiin dhugoomsuunis wajji deema. Akka ulamaa'iin hoggaa waa'ee iimaanaa dubbatan, iimaana jechuun jecha afaaniitiin jettee kalimaa tana ol baasuudha. Kalimaan tun dhugaa ta'uusii, wanni kalimaan tun itti nu yaamtu kun waan haqiiqaa ta'uusaa dhugumaan qalbii ifiititti qabachuu eega ta'e booda, san booda hujiin mirkaneessuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa suuraa gabaabaa namni hundinuu qara'u kana keessatti, Wal asri innal insaana lafii khusrin illa alladhiina aamanuu wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabri akkana nuun jedha. Yeroo asriitittiin kakadha. Rabbiin waan fadheen kakachuu danda'a. Ardii tana keessaa fi samii keessa waan jiru hundaanuu Rabbiin kakachuu ni danda'a. Wanni isa daangeessu hin jiru. Rabbiin gizee fadhe samiidha kakata. Yeroo fadhe dachiidha kakata. Yeroo fadhe ilma namaa kana kakata. Yeroo fadhe yeroodha kakata. Wanni nuti irraa beeknu wanti Rabbiin itti kakate tun waan jabduu ta'uu isii qofaatu nuu gala asirraa. Akka amantaan nu barsiiftutti Rabbiin hoggaa waan tokko kakate wanni Rabbiin itti kakate tun waan jabduudha, waan lallaaftuudhaa miti jechuudhaatu irraa nuu gala. Rabbiin bakka kanatti wal asri yeroo zabana boodaa kanattiin kakadhaa jedha. Takkaahuu salaatuma asrii kan salaannee dabarsine kana kanattiin kakadha jedha. Tanaaf Rabbiin salaataan hoggaa kakatu salaanni waan laafaa miti. Ilmi namaa waan dhiisuurraa fagaachuu qabu. Namni Islaama eegate salaata dhiisuun isa biratti himamuu hin qabu. Namni Muslima eegate waan silaa Rabbiin jibbu hunda keessa harka naqachuun hin barbaachisu. Namni eega Islaama ta'e waa hundaan nagaa ta'uu qaba. Akkuma al-muslimu man salima al-muslimuuna min lisaani. Nama Islaamaa ka je'amu nama harkaan nagayaati. Nama afaaniin nagayaati, waan hamaa kan dubbanne. Harkaan waan badii kan daleeyne, arraba isaatiin waan fokkotaa kan jenne, ka namalleen abaarre, ka namalleen amanne, ka namalleen xiqqeeysine je'a. Ka namni hundi itti if amanu, Rabbiif butame namni kun eega je'aniin booda, nama iimaanaati jechuun namni eega beekkame, nama wanni hundinuu nagaan isa beeytu takka duuba. Kanaaf waahee iimaanaa Rabbiin dubbatee wal asri innal insaana yeroo asrii kakatee cuftummaan ilma namaa ka duniyaa gubbaa deemaa jiru kun lafii khusrin hongoo keessatti jira, khasaaraa keessa jira. Haasawa balleeysa warri haasawa jirulee hundinuu akka wal dhageenyu hogga takka cal ja'ame dhaamsa kana haa dhaggeeyfannu inshaa Allah. Cufti ilma namaatu khasaaraa keessa jira nuun jee Rabbiin. Ilmi namaa ka addunyaa gubbatti argamu kun asrittiin kakadhaa guutuun ilma namaa aalama kanarratti ka argamu hundi hongoo keessa jira, khasaaraa keessa jira je'eeti illa alladhiina aamanuu kanaan keessaa baase, nama Rabbitti amane malee je'e. Eddaa warri Rabbitti amane khasaaraa keessa hin jiru. Ee khasaaraa keessa hin jiru. Milkii keessa jira. Jannata keessa jira. Namni hoggaa Rabbitti amane je'amu iimaana qaba hoggaa je'an iimaanni bakka amma ati jirtu kana si fida. Iimaanni akka ati if qabdee Qur'aana isaa kana barattu irratti ka si hidhu kun iimaana duuba. Akka ati waan badiitirraa dhaabbattu ka si godhu iimaana. Akkuma Rabbiin aayata biraa keessatti Inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar. Salaanni badiirraa nama dhoorkiti. Munkara adda addaa keessa dhaabbachurraa nama dhoorkiti je'a. Namni salaata hoggaa salaatu, iimaanaan hoggaa salaate, salaata kana qulqulleeysee ikhlaasaan Rabbiif hoggaa salaate, bakka munkaraa dhaabbachuutti hin dhiisu jedhanii bar. Dargaggeessi salaata qaamaa fi qalbiin qabate, munkara ka Rabbiin jibbu keessa seenuu hin danda'u. Salaata kanaatu irraa dhoorka jedhan duuba. Namni hundinuu hawaasni hoggaa salaata kana qaamaa qalbiin salaate salaata gajjee ol jechuu qofaa miti dhugaan Rabbi dura dhaabbatee ka'annaka taraa akka nama isa arkuutitti gabbare je'ee Rasuulli nutti himu san akka nama Rabbii guddaa arkuutitti hoggaa Rabbii kana gabbare ibaadaa isaa tanaatu iimaana isaa kanaatu hamtuurraa dhoorka duuba. Iimaanni san kami? Isuma amma waliin nu qabee xiqqaa fi dhalaa, dhiiraa fi dhalaa fi nama guddaa fi xiqqaa bakka kanatti walitti qabee guyyaa sagantaa kanaatii jira, waaminsa karaatii jira jennaan asitti waliin nu haqaaree nun taa'u kana duuba. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Innaha al-iimaan. Wanni akkana waliin nu qabee nun taa'u iimaana duuba. Iimaana keenya Rabbi nu haa jabeessu. Ganda waa hundaanuu guddate Rabbi nu haa taasisu. Itti fufee Rabbiin illa alladhiina aamanuu ilmi namaa hundi khasaaraa keessa jira jee eega dubbate warra Rabbitti amane malee ji. Wa amilu saalihaat wanni tun wajji deemti wal jalaan haftu eega Rabbitti amanee booda warra gaarii dalage malee. Dalagaa babbareedduu hujii gaggaarii Rabbiin jaalatu, ka Nabiyyiin sallallaahu aleyhi wasallam jaalatu, ka Rasuulli itti nu ajaje, akka Rabbiif Rasuul jaalatan keeysaa fi gubbaadhaan, dhooysaa fi dirretti nama birattillee akka Rabbi jaalatu dalagaa gaggaarii warra dalage malee khasaaraa keeysa jira jetti ilma namaa. Watawaasaw bilhaqqi, da'awaa walit godhee ummata badiirra jiru dammeeysee haqa ka waliif dhaame malee ummanni akkuma jirutti khasaaraa keeysa jiran. Watawaasaw bissabri, warra obsa waliif dhaame malee. Diin kana hoggaa qabatte mokkorri adda addaatis si tuquu danda'a. Rakkoon garagaraa si mudatti. Gaafa garii osuma ati waan gaarii naanneessittiin jira jettee yaaddu hamtuudhaan waan si laaluun sitti argama. Mokkora adda addaa bu'aa bayii meeqaatu jira. Iimaana kanaaf nama meeqaatu mokkorame, warra mataa kana gubbaa gad murameetu jira, sababa iimaanaatiif, sababa diin kana ol taasisuudhaatiif ka mana hidhaa darbameetu jira, ka rakkoon adda addaa isa mudattee jira, ka lubbuu isaa itti dhabee jira. Bilaal ilma Rabaah yoo ka fudhattu taate, waan Bilaal ta'e taarikha Bilaal amma kaafnee jalaa gubbatti dubbachuu baannuus hedduu dubbatamaa namni hundinuu numa beeka. Maaliif akkas ta'e Bilaal? Iimaanaaf jecha. Wanni Bilaal mokkoromeef maali? Aayaatuma Rabbiin amma dubbatu kana watawaasaw bissabri ka ji'u kana. Obsa warra waliif dhaame malee. Diin keessatti mokkoraan nama mudata, obsaa warra waliin je'e malee hundi namaa hoongoo keessa jira je'ee waa afran kana Rabbiin asitti lakkaaye. Afran warra Rabbitti amane malee hundi khasaaraa keessa jira. Ka Rabbitti amane kunummaanu ka gaarii dalage malee. Amane je'ee kan teenye dalagaa gaggaarii, ibaadaa Rabbiin jaalatu, ta Rasuulli jaalatu, sadaqaa akkuma san waan gargaarsa adda addaa, waan gaariidha je'amu hoggaa je'an bal'oodha, kheyrii waan je'an hunda warra dalage malee je'e. Akkuma san itti fufee, watawaasaw bilhaqqi, ifii dhagayee nama dhiisee miti ka da'waa walitti godhee. Hamtuurraa obboleessa isaa deebisee, Wanni ati itti jirtu sirriidhaa miti, munkara keessa jirta, dhaabbadhu Rabbiin akkana hin jaalatu je'ee warra diin kana walitti himee wal barsiise malee. Watawaasaw bissabri, obsa warra waliif dhaame malee je'ee diin kanarratti waan guddaan nama mudachuu danda'a, obsanii bakkaan gahuudha. Amantiin ammaas obsa feeti. Salaannummaan kun yeroo takka mirqaananii salaatanii yeroo kaan dhiisuun ta'u. Aanni suuraan gabaabduun tun yoo nufi keessa gad buunee dubbanna jenne waan bal'aadha. Numa geessi yeroo gabaabduu tana keessatti waan hiikamee dhumuu miti. Obsa hoggaa jennu ilmi namaa gariin ka salaatee salaata dhiisuutu jira. Eega soommana soommannee salaatatti deebi'ee Qur'aanallee gad fudhatee qaqqara'ee hoggaa iidan iida sanitti baanee iidarraa galamu achumaan nama salaata lafa kaayee galuutu jira duuba. Yaa ummata keenya amantiin iimaanni nuti Rabbiin nuu file kun waan laafaadhaa miti. Waan nuti mirqaannee yeroo takka qabannuu miti. Waan nuti hamilee dhabnee gizee taan lafa keenyuu miti duuba. Dammaqa nu barbaachisa. Nama salaata dhiisuutu jira. Salaannummaan kun obsa barbaada. Inna salaata, salaannummaan tun ulfaattuudha. Illa alal khaashi'iin, warra dhugaan Rabbi sodaatee Rabbiif if qaqqabu yoo taate irran malee nama hedduu irra salaanni ulfaataadha jechuudhaan Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aalaa dubbata. Obsa barbaada salaannummaan kun, warra obsa walii dhaame malee ja'a aayaanni kun asitti. Obsa barbaada. Obsi kun salaatumarratti obsuudha. Ibaadaa adda addaa salaata qofaa miti. Qaraatii Qur'aanaa qara'uu irratti obsuudha. Namni obsa dhabee akka hin taane namni ta'e egaa hangan qabu. Obsa dhabee diin warri gad lakkise hangan qabu. Warri ibaadaa Rabbii laaffise diin kana gizee mirqaanaa qabatee gizee taan dhiise. Yeroo takka mirqaanee karaa amantichaa fiigee yeroo kaan bakka sihriidhaa warri dhaabbate sanis numi jira duuba. Warri akkanaa kun ummata akkam janiin? Ummata obsa dhabee diin kana laaffise janiin duuba. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin, ibaadaa Rabbii keetii itti fufi, waan Rabbi jaalatu dalagi hanga guyyaa duuti si dhuftuutitti jechuudhaan Rabbiin nu ajaja duuba. Ummata keenya Rabbi warra iimaana kanaan masakamee milkaa'e nu haa taasisu. Insha Allah akkuma san ammaas wanni barbaachisaan waa'ee qadaa Ramadaanaa faadha. Qadaan Ramadaanaa kuni namni tokko tokko gaafa soommana san keessaa dhibamee salaata soommana kana ka qadaa godheetu jira duuba. Yeroon inni kafalu amma. Sa'aatiin dhumaa jirti. Akkuma amma aduun liblibarra geessee jirtu kana ni gartaame. Soommanni kaan si dhufuudhaaf yeroo libliba akkanaatiin si hafe. Guyyaa 10 wayi lakkaawamuutu tafe duuba. Wal bira geenyee jirra. Warra Ramadaanallee nagaan eegu Rabbi nu haa godhu. Warri qadaan Ramadaanaa isarra jirtu dubartoonni gaafa san dahuudhaan takkaahuu wanni adda addaa mudachuudhaan qadaan karra jirtu amma kafaluudha qaba duuba. Lallaaffifnee waan kana laaluu hin qabnu. Namarraa nama soommana jidduu tana namni tokko na gaafate. Soommana jaha moo torbaat isarra jira. Osoo qadaan kafalin ka Rabbiin umrii dheertuu isaa kanne taa'eetuma qadaa kana waluma gubbaan guuree waluma gubba guuree kunoo soommana shanii fi jaha kan soommaniniitu jira. Mee kan akkam godhuu qaba je'ee nama gaafatuutu jira duuba. Maaliif dhiise yeroo dheertuu Rabbi isaa kanne kana? Hin danda'amu kun laaffisuu. Yoo deeyniin namaa sirra jiraatte laaffiftee hin laaltu, abbaan si gaafata ni kafalta. Ta Rabbii guddaa tunis deeynii sirra jirtu, namni soommanni qadaa isarra jiru ammumaan kaasee soommana seenee guyyaa birootirra kafalee fixu qaba duuba. Kana wal yaadachiifna. Kanatti aansinee salaata lallaaffisuu hin qabnu. Iimaana akkanatti Rabbiin nuun bareeche kana. Iimaanni bareedina ummataati. Ummanni iimaanaa ni bareeda. Rabbiin warra iimaanaa ni jaalata. Warra iimaanaatti dubbata kabajee jaalalaan waan bareedaadhaan isaan kanatti lallaba. Kanaaf ummata iimaana Rabbi nu haa godhu. Haa tahu haa tahu wanni akkanatti walin nu qabee walin nu masakalleen iimaana. Iimaana keenya Rabbi nu haa guddisu. Ganda keenya isinirraa hafuun ulfaataa waan ta'eef anilleen osoo na dhukkubuutin akkasumatti ka'e. Walumaanuu Rabbi nu haa milkeessu. Ganda jiru ganda waa hundaan guddate Rabbi isin haa taasisu. Balaa adda addaa Rabbi isinirraa haa qabu. Iimaana keessan Rabbi haa guddisu. Akkasitti iimaana keessan Rabbi haa guddisu. Diinii fi duniyaa wali qabee Rabbi isinii haa kannu. Hulaa balaa tana baadibdee Rabbi isinirraa haa cufu. Haawwan keenya Rabbi nu haa milkeessu. Shamarran ganda kanaa Rabbi haa milkeessu. Haawwan ganda kanaa Rabbi haa milkeessu. Manguddoo ganda kanaa Rabbi haa milkeessu. Sheekkan ganda kanaa Rabbi haa milkeessu. Dargaggoo gandaa Rabbi isin haa milkeessu. Dhiiraa fi dhalaa guutuu keessan ija rahmataatiin Rabbi isin haa laalu. Iimaan akka walitti isin qabe kana namatti hin milkaa'u Rabbi isin haa taasisu. Nama yeroo takka salaatee yeroo taan salaata dhiisu Rabbi isin hin taasisini. Nama amantiif guyyaa garii mirqaanee guyyaa garii duuba amantiif irraa irraanfatu Rabbi isin hin godhini. Munkara balleessuudhaaf Rabbi isin haa laaffisu. Mee munkara ganda kana keessatti argamu ka aadaa fuudhaa heerumaatiinis haa wal qabatu. Woma faallaa amantii ganda keessa akka arkamu hanga dandeenyuun dura dhaabbannee balleessina warri jettan mee harka baasa. Allahu Akbar. Ni balleessinaa mee? Qur'aanaaf bakka ni kanninaa? Ibaadaaf bakka ni kanninaa? Munkaraaf hoo bakka ni kanninaa? Waan shari'aa jibbitu, waan shari'aan dhoorkaadha jette jajjabeessuudhaaf tattaaffii ni goonaa? Jajjabeessuuf tattaaffii goona, waan shari'aan jibbitee, shari'aan waan kana dhoorkite jechuu waan dhageenye jajjabeessuudhaaf ni tattaafanna. Tumsa ni goonaafi waan kanaaf. Balleessuudha irratti tokkummaadhaan sagaleen teenya takkumaame. Waan Rabbiin keenya jaalatu numa jaalanna. Ta Rassuulli keenya jaalate ni jaalanna. Ta Rabbii Rassuul jibbe yoon an dhufeen, yoo sheekkan narra jajjabaa dhufeen balaaleffanne dura ni dhaabbanna. Abbuma fedhe irraa haa dhuftu. Ni jibbinaame. Haqa laallee deemuu qabna inshaa Allah. Osoon an munkaraan isinit dhufee jecha kiyya san fuutanii jidaara sanit gad lakkiftanii bira kutuu qofa. Wanni biraa takka hin jiru. Yoo ammoo mucaan xiqqaan tokko waan Rabbii Rasuul je'een dhufe jalaa qeeballee deemuu malee waan biraa ni qabnaa? Kanarratti walii gallaan nuti Rabbi hin arkanneemi? Rabbi arkannee jirra je'amna. Nama Rabbi arkate Rabbi nu haa godhu. Kanaaf inshaa Allah dhaamsinis hedduu isinit dabree jira. Anis dhaamsuma hanga kanaan itti deemalee gorsinis hin hafne. Sagantaan adda addaa dabarte egaa kana xumuraa jirtani. Guyyaa wal harkaa keenyaa kana ka xumuraa osoo hin taane ka jalqabaa ka deddeebinee wal agarru Rabbi nu haa godhu. Wabillaahi tawfiiq. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.